Akka sana obboleettii godhu. Laa ilaaha illallah maa doktor maa diluma garaa jabaattaa doktora kenna inni si eegaa jira bar. Mucayyoon haasawni isii Arsii fakkaata. Hararge ati dhuguma Harargee? Wala Harargeedha malee doktor maa. Dhiira Arsiitu taaftaaf si godhaa ture ree. Subhaanallah yaa rabbii kiyyaa doktor wannaatti dhiisi kaa waan akkana. Wallaahi ani ijoollee shamarranii waliin deema siin jedhe. Ee malaan buute. Amma Amma maal kam jetta jirta ree? bar mari jira bar amma isin bira dhufa jechuu kiyyaa bar. Na qabde Maal dhugaa goota na rabbi bira doktor. dhuftee? Waggaa kee jira bar eega Kaayiroo deemu hamileen isii na qabdi bakka. Wallaahi. Wallaahi billaahi follow naa deebisime. Gama Facebookaatiin illee wallaahi messengereen sitti dhufee garuu ati haati nan goone waan ta'eef ati arguu hin dandeenye bara dhugaan siin jechuun jira. Garuu har'a mana kan kee ol seenuudhaaf hin jiraa miree. Baay'ee Hedduu gammadde. gammadaa jira. Akka malee. Follow maal sii deebi follow kunoo famousiidha miti ati. Maa famousummaa isaa doktor famousii miti malee ani. Maa 10,300 qabdaami kunoo follow. Garuu follow ammanaan ati dhi'uma tana ammana seenee gana dheengadduma takka ammana seenee osoo follow Amma saniif amma ati ta dhugaa dubbadhu Arsiidha miti Arsii moo Arsii? Wallaahi doktor ijoolleen irra baay'een yoonii fi kan na beekan jiraattee jala kanattiin sobdii anaan jedhani wallaahi Harargeeti dariyaan Harargee ba'a. Wallaahi. Wallaahi billaahi doktor maaf si soba qoy si sobuun maaliif barbaachisa? Loqoda kee tokko ijoollee Arsiitii bar. Mana bakki nuti gallu yookaan ani isaanii waliin gala ijoollee Arsii baay'inaan isaan keessa gala. Gaafa dalagaa irra jirullee isaanii wajjin kan haasa'u malee ani wallaahi Arsiidhaa miti Harargeedha. Harargeedha wallaahi jetti kan kun uummata commentii maal jettanis. Eshi bakka saree tiyya baay'ee bareeda ishee. Akkuma dhugaa yoo akkatti fuula kana keessa si ilaalan Arsii fakkaata loqonni kee Arsii fakkaata. Wallaahi Harargee didir. Eshi bakka maal goona Harargees taatu Arsiis taatu isin dhalaan Harargeetiif Arsii tokkuma hinaafaan keessan hinaafaa balaati qilee seenaa isin lamaanu ana isin galabbate. Doktor miiri keessaa ba'amuree maaliif aarte garuu bila. Miira keessaan baanu. Wallaahi mucattiin Ati amma taaddaa. follow naa deebista waan deebistu qoy doktor. Follow sii deebiseera. Isheenii dhufa akkam jette tamaam isin bira dhufa Kaayiroo. Jaalfadiiloo bira si ergina achumarraan ishii sareeti. No osoo tajaalfadiiloon ta'e nama dhuguman siin jechaa jira beekee dhufinsa kana. As dhuftee maal goota? Bakka ani dhufa rakkoo hin qabu. Umaallee godhuu baadha. Birriin guddaadha kaa. Maafi mushkila birrii maa dalaynee finnaame? Rakkoon qabu birriin amma fedhallee yoo guddate. Paaspoortii harkaa qabdaa? Laa hin qabu galee baafadhee dhufuu barbaada malee. Ayyee bakka rakkoo hin qabu. Ishii si dubbisa gama keessaatiin. Tole. Yoo na jalaan nama jalaan dubbattanii bari isiniin kun dhugaa rabbi. Maaliif akka Barreessuu ta'e garuu hin beektaa? beeku. Aadaa doktor afaan biraan beeku malee afaan Oromoo kanaati dabsullee barreessuu ni danda'a akka ajaa'ibaatti. An nama naa barreessu abbaa fedhe jalaa hin dubba nama na dawwalu mataa na dhukkusa silkii hin kaafne malee naa barreessu. Akkana siin jedhee laa ji'a 2 akkas dura ji'a 2 fi bullee 15 akkas geenye maakkiidhaan ol na galchitee akka nama akka isin bira dhufuu barbaada follow naa deebisii keessaan si waliin haasawaa jedhee ni beektaa. Ishii jettee follow naa deebiftee gaafaan keessaan itti barreessu na jalaa calliste. Ni aare hedduun mufadhe doktor wallaahi oguu. Dubartiin akkasuma dubartiin waliin jaalattu ani dhiira waan ta'eef kunoo bareeddullee sagaleen keellee namatti tola sii barreessaree si jana janai. Adda qoy bannaati ati obboleessa osoon siin jechuu jiru. Eshi bakka obboleetti ayyee gaditti homaa rakkoo hin qabu. Rabbi naa heeru tajaajila kiyya naan jetti. Hayi doktor maal taatan Museen isa keessanii maa? Kottu maal si galche shuxii obbolummaa si taqabbala wanni tasirraa umu seenaa karaa akkartu qinxiraam. Bakka obboleettii haala gosa haalaan obbolummaa sirraa fuudhate obboleettitii. Girrigirrii biraa dhiisi. Soddaan manatti ergata. Ndee fooyimasiidha jedha soddaan. Thank you Hayyu. You are my sister. Famousiidha jedha soddaan followerii baay'ee qaba. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaa? Fayyaa. Jirtu? Nagaa eessarraayi? Bakkuma fedhe haa ta'u amma haasoo inni mee xiqqoo daqiiqaa 5 naaf kenne. Daqiiqaa 5 guutuu maal haasawna rabbii jedha. Amma intalallee gaafa nuu kennitan ani sodaan kiyya guddaan maa inni beektaa? Wayi nu galabbaxxanii waan jedhu sodaataa jira. Laa ilaaha illallah. Soddaan sodaa akkamii soddaa galabanna. Akkam fi nagahumaa? Nagaa alhamdulillah. Namni hunduu waa'ee intala tanaa maqaadha waan kanaan hin danda'an jiru akkam? Maaf irraan dhorkine? Martuu 30? Ee dhibba gaafataa tokko fuudha jedhanii. Eenyuuf waadaa galtarree ammoo akkana eenyuuf akka waadaa galtan amma himaa. Waadaa akka nama dimokiraasiitti amanuu kan nu godha kan intalli jaalattee kenninu. Mucaa keessa yoo jaalatte isinii kenninu. Wal barsiifna dura. Akkasii yoo Haagiddi hin qabne akka duraan abboota fi haawwanni keenya wal fuutu sanitti isin kennuu barbaaddan moo isin akkami? Nuti akkaatuma amma jirruun deemna. Yoo giddiin kennitanillee booda hin ta'u ka. Booda hin Ee taane. kanaaf egaa. Ka intalli tiyya jaalattetti heerumsiisaan inshallah. Maarree eegasuu wanni tokko tokko na ta'e. Ayyaa giddiin gurra qabee isinii fidure. Dubbachuu dadhabee amma. Rakkadhe aboo mucatti mucatti tana wajjin maal abbaa kiyyatta. Narraa gad bu'aame. Ijoolleen nama waraabdi lafti ganama. Soddaa waraabanii booda mushkila akkati. Isin waraaban firiidamii kiyya si waraaban. Uummanni maraattu as jala jira kun amma tokko as jala waraabe mucattii waraabe jedhaa jira. Hayyuu si waraaban jaarsa qabaannaan ati badde. Tokkocha sikkoo mandoo qabu hin jiru tokko waan sikkoo mandoo isa malee qabdu kunoo si waraabe profaayilii kiyya kaatee deema sanu. Asuma jala taa'ee shamarran waraaba maaluma abbaa kiyya godha warra nama waraabu kan. Gubadhe an. Xiyyaa koo how are you? Diyaaspoora bareedu takkaa jala taa'ee na dhaggeeffataara. Inni akka jiru as jala ciisa diyaaspoora subhaana wa ta'ala. Faranjiin dhufte ingiliffa itti haasa'u nama. Lubbuu kiyya jedha kun as jala taa'e. Eenyu taayigar maali ati risiitii irratti erga jettu? Uzeyfaa jirtaa? Achi dhufuu hedaa nagalchi doktor. Maal goota galtee inshallah dalagaan dhiiraan jirtu as hin dhufina ijoolleen dhiiraa. Hin maraattani yoo jaartii biyya faranjiitti qabaattan malee hin dhufina. Ali koo magisti. Nagalchi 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 na hundisa. Killeen ijoolleen na obaaftee na dhukkusan. Haloo. Alo, salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkamiin jirtu? Jirtu dir, doktor. Egaa. Fayyaa keessanii? Ayya. Maal dura ol seenee yaada yoo ibsadhe hoo maal dalagaan hin jirtu waa'ee dalagaaf namni biyya san deema namni carraa biraa eeggachuu achi dhufa. Ibsadha ayya. Aboo manigaanii 9 argadhee takkaaf ta'e rabbi duniyaa dhuma hin qabne sitti haa kennu manigaanii takka kennaa laayiv goolii guutaa yaa rabbi kiyya ummatuma kiyya kana. Maaluma kiyya godha kadhaan leen isin miidhe isin yaadan hin beektanii. Himadhu jaaloo. Rabbi biyya san keessaa isin haa baasu du'aa isinii goona inshallah. Baay'ee. Maa eessa as dhufuu feeta? Ee. Maal goota as dhuftee? Achi dhufee achirraa biyya biraa deemuu fedha. Wallahi. Wallah. Birriin guddaadha kaa. Meeqa takka hagam takka nama gaafatu? Eessa jirta amma? Itoophiyaa jira. Wallahi. Wallah. Keessan na barreessa ayyee. Ayyee ayyee sii barreessa kalas. Garuu yoo biyya faranjiitti nama ispoonsara Ameerikaa Kanaadaa sii ta'u qabaatiin faana takka fuutee dhufin dalagaan takka hin jiru waan nyaattu qabda birrii si erga malee. Maal isin naan kennitanii waan nyaadhu? Biyya san keessa turtanii abbaa biyyaati. Muka nyaadhu. Duriyyee makiroofanii godhui. Naaftu namni jaartii hin qabne adaadaa biyya faranjiitti hin qabne eessuma hin qabne obboleessa gaarii hin qabne faana takka fuutanii kaayiroon dhufina wallahi. Wallahi kakadhee isinitti hima. Dalagaan dhiiraan jiru dubartii yoo taatelee rakkoo miti. Dalagattee of jiraachifti. Isin naan kennitan jedha. An kanatiiba dhufee asii natti dawwalatuyyuu wajjin rakkadhe. Tokkochi keessan dalagaan dhiira biyya kana jiru hin dhufina. Ana isinitti hima.